Hai hai, baga geessanii baga isin ga'e jennee jirra. Uff, isin jalaa dhaabbate. Turaa turaa. Hayyee hayyee, baga nagaan dhuftanii hiriyootan tiyya Feesbuukidha. Welcome. Isinin jennee jirra. Lubbuutiin barreessaa barreessaa. Inni silaalu narra. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u, isin jaallanna, isin kabajna. Welcome, welcome to isin jennee jirra. With Jabir. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan. Kuni keessummaa kabajamaa fi jaallatamaa Abdusamad Raayyaa jedhama maqaan isaa. Abdusamad Ibbaa Raayyaa. Biyya kootiif yoo hin taane maaliif jireenya koo? Falmadhaa mirga koo. Hadhaniiru. Kan nama sammuu fi miti Muuziqaa. qabsoon keenya. Biyya Isa. shore keessatti miti kaayyoon keenya. Ah. Mirga wal Dhummaatti karoorri keenya hangafa seera addunyaatti seerri keenya. Seerri keenya. Mirga wal qixxummaatti Karoorri keenya. Akkami iidiin mee maal fakkaata? Seera addunyaatti seerri keenya. Abdurrazaaq, muuziqaa abshir tokkicha kana gubbichaa sanarraa dhaabneeti, sana booda muuziqaan dhaggeeffannu yaada wal jijjiirra jechuudha. Dhibbaa miti hundee jaalala magarsa. Dhiifama tokkicha kanaaf. Kana keenya adeemsi siyaasa. Beekumsa Power horse dhugaa. dhugaatu bilisa nu baasa. Beekumsa dhugaatu Bilisa nu baasa. Muuziqaan maal jira Abdurrazaaq? Oromiyaa ni qabna. Oromiyaa laliiftuu maalirraa jikeenya qabeenya ambaatu. Azaaniitu azaanaa jira. Dhugaadha, azaaniin moobaayila irraa jira. Awwal. Oromiyaa laliiftuu maalirraa jikeenya qabeenya. Azaanii moobaayila irraa jira wallaahi masjidii jira. Soreetti badhaatu biyya waaqa guutuu, soreetti badhaatu biyya taaddee dulluu, keenyumaatu keenya, keenyumaatu keenya, hin gaabbu gonkumaa lubbuun kosii badu. Maqaa keetii fi bakka jiraattu fi akkasuma bakka dhalattu si gaafachuu jirani. Lubbuu kiyyaan Bakki nala dhageen Abbaa Jifaari. Bakki jiraatu immoo bakkuma hin jiraadhu. Akkasin isiniin jedha hiriyootan teenya. Baga waggaa geessan. Baga waggaa geessan hundumti keessaniyyuu. Akkuma beekamu gaa alaabaa Oromoodha. ABO'tiin jechuudha. ABO'tiin kan jechuudha beekowwan keenya gurguddoon gootowwan keenya ittiin wareegamanidha. Ittiin mul'isuudhaaf kan asirratti ol baanee jirrudha. Hundumti keessaniyyuu bashannana gaariin isiniin jedha. Qohin nufaa kadir murtuu bareedaan isaa. Ayyee, odeessaa odeessaa. Baga waggaa geessanii. Baga waggaa geessanii sabboontota keenya. Hayyeen. Nutillee wallaahi ayyaana gaarii siif hawwina. Ayyaana gaarii kan gammachuu kan badhaadhinaa siif haa ta'u siin jenna. Baga geessan obboleewwan. Atillee baga geessee, eenyu? Abdurrahmaan, baga ittiin si ga'e, isa dhufummoo isa dhufuunis si haa ga'u jenna walumaa galatti odeessaa. Innumti himatu us Jaabir. Himatee jira. Himatee jira. Sorry, sorry gaa. Wanti nyaachuu jiru gadi qabime. Wanti nyaachuu jiru lubaana waan ta'eef waan maastiqaa yookiin lubaana waan jedhamu kana jechuudha. Kanaafuu hin xumuramu jechuudha waan dhumuu miti baasanii gatuu malee. Kanaaf malee waan biraatti miti dubbadhu. Nagaa qabdu fayyaa keessanii jajjabaattu ilmaan Oromoodha. Baay'ee isaa tokko isin jaalannaa isin kabajnaa. Bakka jirtan nutti nageenyaa fi jaalala keenya isin irra qabu isin jaalladha. Hundumti keessanuu jabaataan isin hin jedhu. Bakki hin jiru akkuma isin beekamu Suudi Arabiyaadha. Akkasii isin jedhu. Kana jechuudha wannummaan jechaaf jettu kana keessatti jechuudha wali duddubbeen adeemsisu hin jiru saba kiyyaaf yoo wareegame Qoraan dugda isheetti baatte. Baatte gurgura. Jabaadhaa sanyii mootii. Isinillee jabaadhaa sanyii Oromoodha. Hundi kan keessan jabaadhaa sanyii mootii. Ayyee dhaggeeffadhu kunooti. Akkamittaan obsee callisaa. Obsee callisaa. Jiraadhaa. Adillee nuuf jiraadhu ayyaana gaarii siif haa ta'u. Falmataa. Falmataa lammii. Yaa ijoolleen biyya kooti. Waan keessan kunoo namaa koo. Isin jaallanna. Nutillee si jaal Sumayyaa Amin Jimaa. Nutillee si jaallanna obboleettii keenya qaalii. Galatoomi. Ilmaan Oromoo hunda isin jaallanna. Jabaadhaa sabboontota Oromoo. Isinillee jabaadhaa bakkuma jirtan iyyuu qabsoo keessan finiinsaa akkuma isinii danda'amuun isinin jenna. Jabaadhaa. Maasha Allah. Maasha Allah nutti dhagaya. Muhammad galatoomi yaada kan keetiif isin waliin jirra. Nutillee si wajjin jirra. Abshir. Maa jedhaaran. Boo alaabaa maaliif? Alaabaa wanti uffata godhanneef waan jaallannuuf egaa alaabaa silaa. Orkaadha Abdii. Darabiyaa. Sagantaa ni qabna. Sagantaa keenya amma beekaa takka nu cinaa ta'a. Sagantaan keenya bashannana. Namoonni nu wajjin taphachuu fi nu wajjin haasa'uu keessanii nu wajjin haasa'aa amantii keessan nu dubbisna. Akkasuma sagantaan keenya ayyaana gaarii isiniif haa ta'u ayyaana Iidal Adaatiin baga Rabbiin isin ga'e isiniin jenna. Kanarraa kaaf immoo sagantaa biraa waan qabanne sagallee hin qabnu inshallah guyyaa biraa sagantaa biroo qabanne isiniif dhiyaanna jechuudha. Jabaadhu sanyii mootii itti dhiisime. Awal. Mirkaan. Bakka jirtu iyyitee Lamuutiin irratti illichisiin jettee. Har'aa jala dagatus har'aa du'e dagatu abachaa hoo hoo. Nuti isin jaallanna Samayyaa. Samayyaa loobii Jimmaa. Si jaallanna dhugaa rabbiin nu dalaga. Abachaa hoo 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 hoo. Kuntuufi bareeda makaleedha miikoo ajjeese kan lubbuun jiru bilisee bineensa nyaachise. Kuntuufi bareeda makaleedha miikoo ajjeese kan lubbuun jiru Daddaraaroo maal jedha? Daddaraaroo Oromoo ati wal Bakkumini likiyoomillee gochisa sunuunu fayyina mataan kee nagaa daannisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raya. Raya isin jedhan bantan. Sultan. Sultan. Lammi. Gadi qabne bulii. Yaa Oromoo arrasumaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkami sanyii mootii nuuf jiraadhu. Said Jimma asillee nuuf jiraadhu yaa lammii kiyya. Waan nyaattu dhiisii dubbadhu okay. Hayyee maaltu nyaachuu jira? Uumaa takka waan nyaachuu jiru hin jiru. Namatti tola. Jajjabaadha. Hayyee kiyyaa Oromoo asillee jabaadhu hin jenna. Gaafiin si gaafadhe maaf maaf deebisu naaf daa deebisuu didee. Gaafii kan kee nagarre. Boontu dhugaa boontu arsii dhugaa rabbi gaafii kan kee nagarre mee gaafiin kee ol na jalaa kute ta'e hin barre. Please. Wallahi namoonni alaabaa feetanii fi namoonni huccuu aadaa feetanii namoonni huccuu Oromoo huccuu sabboontota Oromoo feetanii naa barreessaa gama keessaatiin isiniif hin erga. Isiniif erguudhaaf qophiidha. Mee yeroo tokko keetti nu shubbisi. Nuuf shubbisi. Ani moo? Isinii shubbisuudhaaf illee shubbisuudhaaf immoo weellisaa miti. Garuu immoo yaada nu isinii qabu isiniif ibsuudhaaf amma yaada karoora waan adda addaa qabaanne harri guyyaa iidaa waan ta'eef bashannanaa wajjin bashannana jechuu kiyyaaf malee isiniif shubbisuu illee weellisaa miti isiniin jedhu. Jabaadha jajjabee ba'a. Atillee jabaadhu nu hordofuu keetii baay'ee tokko galatoomuu hin jenna. Uffata alaabaan hojjetame kan Iddoon itti argamu warroonni guutumatti warroonni Saudi Arabiyaa keessa jirtanu argachuu ni dandeessani. Garuu wanna warra biyya biraa jiru hin beeku dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Keessaa Saudi Arabiyaa keessa yoo jiraattan naannoo Xaayifii fi Makkaa yookiin akkasuma Jiddallee Madiinaan kana keessa yoo jiraattan Riyaadillee ni jira. Hundumaafuu ijoo warroonni Saudi Arabiyaa keessa jirtanu ni argattan jedheetin amanu. Warroonni naannoo Makkaatiif Jiddaa fi akkasuma Makkaa Jiddaa Xaayif kana keessa jirtan immoo dhibbaan dhibbatti yeroo feetan itti argattan jedheetin abdadha. Nuuf diinaa gocha isaa shaanaan itti rakkabaa tura yaaki. Uma keessaa waan ta'eef Maaliif? hin beekaa. Hin goone. Bara sana kaa'attu. Awwal. Ayyee hiriyoota tiyya galatooma. Awwal. Yoo. Naafi. Ayyee warroonni asirratti na hordofaa jirtanuu fi akkasuma hiriyoota ta'e feesbuuka xiyyaa hundinuu galatooma isin jaallanna isin qabanna. Baga Rabbiin ayyaana Iid Alfaxiriitiin isiniin ga'e isin jenna. Asumarratti xumura sagantaa keenya. Asumatti xumura sagantaa keenya yoo walitti deebine. Nutillee wallaahi ayyaana gaarii siif hawwina. Ayyaana gaarii kan gammachuu kan badhaadhinaa siif haa ta'u isin jenna. Baga geessan obboleewwan. Atillee baga geessee eenyu Abdurrahmaan baga ittiin si ga'e isa dhufummoo isa dhufuunis si haa ga'u jenna walumaa galatti oda isaa. Innumti himatu us Jaabir. Himatee jira. Himatee jira. Sorry, sorry, gaa. Wanti nyaachuu jiru gadi qabime. Wanti nyaachuu jiru lubaana waan ta'eef waan maastiqaa yookiin lubaana waan jedhamu kana jechuudha. Kanaafuu hin xumuramu jechuudha waan dhumuu miti baasanii gatuu malee. Kanaaf malee waan biraatti miti dubbadhu. Nagaa qabdu fayyaa keessanii jajjabaattu ilmaan Oromoodha. Baay'ee isaa tokko isin jaalannaa isin kabajnaa. Bakka jirtan ofi nageenyaa fi jaalala keenya isin irra qabuun isin hin jedha. Hundumti keessanuu jabaadhaan isin hin jedha. Bakki hin jiru akkuma isin beekamu Suudi Arabiyaadha. Akkasii isin jedha. Tokko seenaaf dubbannaa Rabbiin nuuf dabarse. Kana jechuudha wannummaan jechaaf jettu kana keessatti jechuudha wali duddubbeen adeemsisu hin jiru saba kiyyaaf yoo wareegame jechuudha. Harmeen sadiiraa. Waan dugda baante. Hai hai baga geessanii baga isin ga'e jennee jirra. Waa wayii jedhu. Uff, isin jalaa dhaabbate. Turaa turaa. Hayyee hayyee baga nagaan dhuftanii hiriyootan tiyya Feesbuukidha. Welcome. Isinin jennee jirra. Lubbuutiin barreessaa barreessaa. Inni silaalu narraa. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u isin jaallanna isin kabajna. Welcome, welcome to isin jennee jirra. With Jaabir. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan. Kun keessummaa kabajamaa fi jaallatamaa Abdusamad Raayyaa jedhama maqaan isaa. Abdusamad Raayyaa. Biyya kootiif yoo hin taane maaliif jireenyi bu'aan jireenya koo. Falmadhaa mirga koo. Hadhameeyu. Kan nama sammuu fi miti Muuziqaa. qabsoon keenya. Biyya Isa. shore keessatti miti kaayyoon keenya. Mirga wal Dhummaatti karoorri keenya hangafa seera addunyaatti seerri keenya. Seerri keenya. Mirga wal Dhummaatti karoorri keenya. Akkami iidiin mee maal fakkaata? Seera addunyaatti seerri keenya. Abdurrazaaq muuziqaa abshir tokkicha kana bichaa sinirraa dhaabneeti sana booda muuziqaan dhaggeeffannu yaada wal jijjiirra jechuudha. Dhibbaa miti hundee jaalala magarsa. Dhiifama tokkicha kanaaf haa. Kana keenya adeemsi siyaasa. Beekumsa Power horse dhugaa. dhugaatu bilisa nu baasa. Beekumsa dhugaatu Bilisa nu baasa. Muuziqaan maal jira Abdurrazaaq? Oromiyaa ni qabna. Oromiyaa laliiftuu maalirraa jikeenya qabeenya ambaatu. Azaaniitu azaanaa jira. Dhugaadha, azaaniin mobaayila irraa jedhe. Awwal. Oromiyaa laliiftuu maalirraa Azaanii mobaayila irraa jedhe wallaahi masjidii jedhe. Soreetti badhaatu biyya waaqa guutuu soreetti badhaatu biyya taaddee dulluu keenyumaatu keenya keenyumaatu keenya hin gaabbu gonkumaa lubbuun kosii badu. Maqaa keetii fi bakka jiraattu fi akkasuma bakka dhaloota si gaafachuu jirani. Lubbuu kiyyaan Bakki dhalate Jimma Abbaa Jifaari. Bakki jiraatu immoo bakkuma hin jiraatu. Akkasiin isiniin jedha hiriyoota teenya. Baga waggaa geessan. Baga waggaa geessan hundumti keessaniyyuu. Akkuma beekamu egaa alaabaa Oromoodha. ABO'tiin jechuudha. ABO'tiin kan jechuudha beekowwan keenya gurguddoon gootowwan keenya ittiin wareegamanidha. Ittiin mul'isuudhaaf kan asirratti ol baanee jirrudha. Hundumti keessaniyyuu bashannana gaariin isiniin jedha. Qohin nufaa kadir murtuu bareedaan isaa. Ayyee odeessaa odeessaa. Baga waggaa geessan. Baga waggaa geessanii sabboontota keenya. Ayyeen. Meeqa wareegamee barataan biyya koo osoo jedhee falmuu mirga lammii koo. Ah, ah. Kana obboon argu akkamitti nabsee jallisaa. Maa jedha haran. Boo alaabaa maaliif? Obboon argu akkamitti nabsee jallisaa. Alaabaa wanti uffata godhanneef waan jaallannuuf egaa alaabaa silaa. Oromiyaa meeqa bishaan Orkaadha, Abdi. Qalamee jabuutii fi amansaa Darabiyaa. Shamarran Oromoo muramee harka barrisaanii gudeedanitti wal darbanii lolaan soramee gadaameessisaanii. Gumaasaa rabbii deebisaa. Sagantaa ni qabna. Sagantaa keenya amma beekaa takka nu cinaa ta'a. Deebisaa yootiisa. Sagantaan keenya bashannana. Namoonni nu wajjin taphachuu fi nu wajjin haasa'uu feetanii nu wajjin haasa'aa amantii keessan nu dubbisna. Akkasuma sagantaan keenya ayyaana gaarii isiniif haa ta'u ayyaana Iidal Adaatiin baga rabbiin isin ga'e isiniin jenna. Kanarraa kaaf immoo sagantaa biraa waan qabanne sagallee hin qabnu inshallah guyyaa biraa sagantaa biroo qabanne isiniif dhiyaanna jechuudha. Jabaadhu sanyii mootii itti dhiisime. Awwal. Mirkaan. Lafee lammiiwwan koo bakka jirtu iyyitee lamuutiin irratti hin dhichisiin jettee. Wanti ishiitti baattee gurguraa. Lafti keenya Jabaadhaa magariisa sanyii hundanuu mootii. magariisa. Isinillee jabaadhaa sanyii Oromoodha. Hundi kan keessanuu jabaadhaa sanyii mootii. Sadaffaa qotee bulaa biyya koo keenyaattu awwaannisa. Ayyee dhaggeeffadhu kunooti. Akkamittaan obsee callisaa. Jiraadhaa. Adillee nuuf jiraadhu ayyaana gaariitiif haa ta'u. Falmataa. Falmataa lammii. Biyya ijoolleen biyya kooti. Waan keessan kunoo namaa sirriikoo. Yaanni keessa nu keessa qaama koo. Lammiin koo odaane biyya isaa. Isin jaallanna. Wanni gabrummaan nu gooti baay'ee. Nutillee si jaal Sumayyaa Amin Jimaa. Nutillee si jaallanna obboleettii keenya qaalii. Galatoomi. Ilmaan Oromoo hunda isin jaallanna. Jabaadhaa sabboontota Oromoo. Isinillee jabaadhaa bakkuma jirtan iyyuu qabsoo keessan finiinsaa akkuma isinii danda'amuun isiniin jenna. Jabaadhaa. Maal jetta Maasha waaqa Allah. koo waa'ee koo? Meeqatu biraa deemu Maasha Allah nutti dha. haala gurguddaan biyyaa koo. Muhammad, galatoom yaada kan keetiif isin waliin jirra. Nutillee si wajjin jirra. Abshir.